Welcome baga dhuftanii barumsi har'a bifa assignment yookiin immoo gaafii viidiyoolee kana keessatti haasawaa afaan Oromoo kan haasawame Ingiliffatti yaadudha jechuudha. So kutaa itti aantuun akkamitti jechoonni afaan Oromoodhaa kun yookiin himoonni afaan Oromoo kun yeroo Ingiliffatti yaadaman akkam ta'u kan jedhu ilaalla jechuudha. So viidiyoon kuni seenaa dhugarratti hundaa'uudhaan wantoota hojjetamanidha ijoollee barattoota keenyaani. So isin yeroo haasawni kun haasawamu Ingiliffaadhaan dhiiroo akkamiin jedhee deebisaa yookiin Ingiliffaan wanni kun yoon jijjiire akkamittiin jedhuu danda'a kan jedhu yaadaa deemuu danda'u qabdan. So isin amma wanti isinirraa eegamu viidiyoo kana guutumatti erga ilaaltanii xumurtan viidiyoo itti aanuun viidiyoolee dhadhaabaadha asitti akkam jedhe akkana jechuun akkam jechuudha kan jedhu waliin ilaalla jechuudha. Isin immoo yeroo viidiyoo kana ilaaltan qalbiidhaan Ingiliffaan wanni kun akkam ta'a, Ingiliffaan jechi akkas jechi namichi kun jedhe kun Ingiliffaan akkam ta'a jechaati yaadaa deemtu jechuudha. Viidiyoo guutuu yeroo dhaggeeffatanitti yaadaa deemtu jechuudha. Ingiliffaan akkam ta'a kan jedhu so kutaa itti aantuun akkuma isin jedhe wajji ilaalla jechuudha. So viidiyoo dhaggeeffadhaame guutuu isaa. Anin beeku gurbaan dhufaa jira maallaqa kiyya qofaan fedhamma gurbaa kana duraan irraa wal beekanii as wal si'oliin ta'a. kan assalamu alaikum har'aan kana abbaa dukkaanaadha kanan pirankii godha pirankii ajaa'ibaadha takkan godha usaatiin hordofa. Hasan bishaan kun meeqa? Kami bishaan guddaan kun meeqa? Kan itti bitamu kan itti gurguramu. Laa bituudhaaf. 37. Ay boo maal haasota bishaan bar rakkishee bar ala kanatti hono maallaqa rakkisha gurguruu jiranii bar. Meeqa? Qarshii 20 gurguruu jiran ala kana haalan. Duuba sittiin kan namoota bitamu qame. Laa kottu sumaatu abbaa dukkaanaatti heddummeessii bitadhu. Bakka taa'e misira aggaman. Kunoo bakkuma kana duuba laa as duubatti makiinaatti qoota kan gurguruu jiran. 20 qofa moo? 20 gurguruu jiran ati isaaba 30 gurgurataa odee miti ilaaleete yoo barbaadde. Ayyee taa'a kottu taa'e boon ilaala. Ayyee koy dafi osoo jarri si jalaa wanni hin taane deemiti wanni gorodhu. Abaarra kiyyaa waa hedduudha waraabee waan gurgurateen saa meeqoo egaa siboo waan guddaadha akkam. Maallaqa guddaadha akkam. Kana nurratti akka tokko deebisnee fi cinaa kana xixiqqoo tana biraa guurotu wayya gaa. Tana akkana fudhachuu wayya akkam. Awoo nadi kiyyaan gakkute gaa'e tana hodhuu qabee atilleen. Tana suutumatti qabeeti hin dubbatin miti wanni godhiga haa. Ayyoonni dhufe gaan agarra manjaan. Ati waan takkan jettuun cal jenneetu mootummaa takkan agarra jennaan dantaa isaati. Milkooyinee jarraati kiyyaan hin beeku isaaba meeqa akkas keessa dhiise har'a guutuu gurguraa oole hin beeku ati caaluma jee. Abbo galatoomi gaa waan kana akkannoo hadeef dalagat hin qabu see waan akka dastaa waan ogu jirre. Woman daa'ima aannan bituun akka inni ta'e galatamu. Ati inuma dubbatuu baannaa watakka waan shakkiin inni hin beeku. Awoo. Waa bishaan anjiroo kam? Bishaan nagaa mana taphatanii dhooftan malee maali? Akkamittiin jirre yoo bishaan gamana onni godhu jiranitti deemi ilaale. Qarshii 40 janiin go. 38 gurguran 40 janiin. Laaboo likki ilaale nuti ammaan tanan dhufeemi ammaan tan achitti dukkaana si duubaadhaa kamcaa Oromoo kanaaf illee dhiiru jiran. Bishaan gaafan dheera. 40 naan jijarre. Likkitti agarreen isaa bakkaati bakka nan jiru kanaa miti kaati agarte. Kara biraatiin zoortee dhufte. Laanaa taphattamu ta'u malee kuni. La injiru bishaan injiru. Bishaanuma kun agarre gizeen dhaqee ilaalu injiru. Namni waan takka isin hin gaafanne sira. Namni waan takka nuun hin jenne. Gurbaan tokko dhufne kan maallaqa na gaafatu tokko. Hin agarre kam tokkos ijaaraan nu gaafate garuu ittiin gurgurre nuti ni dhiisne. Dhiisneetuma caal jenneetuma ta'u jira. Hidhaa tana sadiin dhiise kamisee
Kana kana daa sadiin dhiise. Maal jechuudha? Maallaqa tokko namaaf hin kanna jeetiin qopheessee lafa kaa'e. Hidhaa akkanaa tana sadiin dhiisee deeme. Hidhaa lama. Sadiin dhiise akkanaa tana. Aboo sadi maaliif ta'e akhin Kuma kudhan ilaa kuma soddoman dhiise. Ay mana kan kee dukkaana irra nuti gizee hunda asatteenya maal akka namoonni takkatti nama shakkitan. Laaban namaaf hin kannu deemu. Yoo san taate sirraa deemnaa oolti hin barbaanne. Laa deemu mitire. Fatta shamtanii yaatan malee kanumatti hin jiru. Shamuu maal moo? Ay qoy nuti ifa reefuun tanaati gizee isa wanni itti ajeejuan bishaan fidadhu jeeni itti himu asuma jirta. Wanti nuti jalaa fuunani jira. Waan takka waan fuun hin qabne. Egaa waanuma as dhufnee asatti eenyu kanaaf yoo gaa isinii shakkenuun jee kana irraan deemaa ogaan isinumti hojjetattaa duraan hojjeteessaniiti. Deemini taa'e xiqqoo. Maal jechuudha boo? Agartaa damayya. Namni dila kana hunda akkanatti nama shakkaa. Duraan waliin beeytanii isin khaas dura gondes waliin isin argan. Laa jechuun gaa wal beekumsa gaa namni wajjuma tatteenyeetuma haasofna malee gaa bakka maallaqaa kana hunda ni gaajee yaanne hoo. Guyyaa keessaa inni maal shakkee maallaqa siree waa'ee maallaqaa haasoo. Itti migaa saayiba kan keetiin wajjin tatteessani. Nama ayyettaa egaa samee waa takka gurbaa kana egaa duraan irraa hundu asumatti isa arga. Akkami shakkita gurbaa kana. Wanni taa'uun jiru oramu maallaqa kana namarraa fuudhatin wayiniin fidi. Si qopheessee jeetin amma silkii dawwalee fi dhufaa jira namtichi. Laal kuma soddoman kaa'in jira. Kun kuma kudhani kuma 20 hin agarre. Amma namarraan fuudhee wayin fidi. Dawwaleetiin dhufu jira. Daqiiqaa 10 qofaa tafe. Akkamiin godha takka quraana naa kakattan mana kana gadi hin baatan amma isin. Ani hin beeku. Gurbaan dhufaa jira. Maallaqa kiyya qofa hin fedhamma. Gurbaa kana egaa duraan irraa wal beeytanii as wal si waliin ta'a. Taa'ee Taa'u mir maallaqa hin fedhan jira. silkii darbitee silkii maa cabsita amma. Laa jireenya hin fedhu maallaqa kiyya hin barbaada. Jireenya hin barbaada. Maallaqa hin fedhan. Silkii cabsite qaama ayyettaa. Ni kafaltan tanallee maallaqa hin fedhan man. Aboo qabbana egaa illolini. Maallayni egaa gurbaan yookaan egaa duraanis wal beeytanii yoo maallayni qabate ta'e suutuma afaan nagaatiin hin gaafatte malee wanni darbitee silkii cabsituuf hin jiru. Sigalee. Qabbana egaa yoo maallayni qabate ta'e nyeetuma afaan nagaatiin haasofne malee wanni darbitee silkii cabsitu hin jiru. Anga akkana sinseene asan dhiifama wanti jechuun suma pirankii godha jeetumatti nan duraanuu alarraa jechuun dhufeetiin ture. Saniifuu gaa'u maallaqni kan kee onoo kanuma. Oduunoo maallaqni kan kee ilaalu kuma kudhannan onoo kudhannan bilisa kiyya kanniifaan reefuun tana jechuun piraankiin isa godha jeetuman si kannee gaatillee beekullee baattu ittuma kannii bakka deebisiif irra iddoo aaree nama akkanaa kana isan seenee nama tasgabbaa'ee nama waa gaafatuun see. Kudhannan kannee fi kudhannan atilleen kanniif kasibee kanneen sitti kannisan. Maallaqaan kan waruu naa kannite maal jechuudha? maallaqa waan jiru karoora itti baaseetiin jira. Karoora maallaqa namarratti baaftaan beekaa fi si kannee baraan piraankiidhaan isa godha jeetin gizeen mana kana dhufu akkas godhe malee an dhugarraa miti bar. Maallaqa wayii tokkoon si kannaan jettee hunda na yaamne. Ay ta'ullee gaa maallaqa bar piraankiidhee isa goonaa jeeti yoo barbaadde yoo maallaqni si barbaachise maallaqa akka biratti gaa yoo kabiraa si kanne malee maallaqa guddaa kana hunda gaa namni namaa kannee wanni hin jiru deebisiif gaa mucaan isaa aaree jiran moobaayiliin isa jalaa cabte waa meeqa taate kanniif irraa deebisiif. Maallaqa kanan deebisee egaa kannaan haa kannite. Ay maallaqa waan namaa kannan namarra hin deebi'arree akka maallaqni binarra namaadha kennaan ta'uree akkanachi keessaa fuudhee si kannillee agartee mi dukkaanni kun kiyyaa miti maallaqni kunis kiyyaa miti itti deebisi yoo nuuf rakkoo biraadhaa akka qabdu taate rakkina gaalaalleetuma sirraa furra malee akkanumatti gaa maallaqa namaatiin gaa piraankii maallaqa isa godheen irratti didu. Oggo duraaree pirankii jettee maanatti namni qoy natti himte oduu jettee kannaan haa kannite. Tahullee ree aan piraankiin isa godha jeetuman dhufe ree ati maal jechuudha ree kanniif ree maallaqa isaadha. Kanan kan nolokke. Aboo irraa fudhadhu moo. Keesha keetii baasii kanneen malee kan maallaqa. Maallaqa guddaa kana hunda gaa eessaan fidan keesha kiyya irraa baase. Kuma kudhan guutuu eessarraan fida kana deebisii fi yoo gaa waan si barbaachisu jiraate yoo waan xixiqqaa fudhadhu waan hin aga danda'u fudhadhu. Sani achi ani hin danda'u. Ayyeen abitiin haa kanneen malee kan baasiin haa kanneen malee akkasittuu kanan kanna. Qarshii dhibba waan qarshiin dhibbi sii bituun fudhadhu barbaadde aannanis barbaaddu fudhadhu asiirra ijoollee xiqqootillee barbaadde ebba tokko tokko fudhadhu.
Aboo kaa'uun maallaqa an hagama kiyyaa an fuudhe si deebise kan keemmoo isarraa fudhadhu gaa'uun isaattuu harkaa qaba an beekaafin itti kanne malee an dhugarraa ittiin kannine piraankiidhaan si godha jeetiin an duraanuu bishaan illee an bishaan bituudhaaf sin gaafanne gizeen qabbana an piraankiin si godha jeetiin gasi baase malee kanaafi miti. An pirankii kanaan beeku amma kuma diddamaami kudhan ni jira kudhan sii kanne waan isaa ijoolletti haasoftan isinan dhagaa an sin dhiise mana kanatti silkii xiyya sinin dhabe silkii qarshii kuma shanii nin bite namarraan bite silkii xiyyattiin dhabe an pirankii akkanaa inuman barbaadu maallaqa kiyyan barbaadu kuma isan beekan sin astaa iyyatin sin dhiisee deeme isa inuman beekan duuba ana kam baay'ee irraa fuudharee isa kuma qonna kiyya sin gaafadha malee amman barbaadu gurbaan dhufu jira silkiin dawwaniin illee hin qabu silkiin taatu cabxee amma awoo an qabu hin jiru unu irraa fudhadhu gaasi bira taa isa nan galchan isa wajjin waliin beeynu sin dhiisee kutee mi'a duuba aninni unu na bishaan naan jettee bishaan rakashaa hoyin harkaan tuqe an akkamiin godhore dhaggeeffadhu bishaan rakashaa naan jette bishaan rakashaa taatu hin jiru piraankiin akkanaa hin jirtu dalagaa keessa yoo maallaqa beeke na gaafadhu kun piraanki hin jiroonni kana an piraanki daree akkamiin laa piraanki kanaan beekan isa ammas nan galchu naa fi isa jidduu sirsiin gaafadhan duuba dukkaana yoo ta'ellee bariisaatu na duraas taa'u nan dawwala poolisatti yoo ta'ellee sibiraan beekan poolisa maalirraa dawwalta maallaqaan suman gaafadha makurnan kiyyaa maallaqni moo isa bira jira isa bira laa isan beekan ani isa wal beeytanittiin beekaa hin beeku isan na daran ilmaa si wajji ol beeku laalaa hin beekan awwaatilleen kanniif maallaqa isaadha laa isan gaafadhan kanniifiin hin dalaytu suman gaafadha sirraan beekan kuma kurnan qaabe awwaaniin harkaa qabu sitti kanne silkii godha kafalu ta'e silkii cabxan silkii tan fedi silkii ni kafalta hanjamaan akkanaa hin jiru na oftee pirankii laa pirankii akkanaan dalaytu wayin jiruullee silkiillee namni lafaan dee jiru sumaatu lafaan dalaytu aareetiin darbee duuba namni yoo aare kabajaalaan nama gaafata malee wanni kanaan waamee qaballeessuun kun maal jechuu jarjarte maallaqan barbaadan man